Ajaa'iba kashlaboota masjidni rabbii gubate, waan badeedhaan quraanni rabbii dhumate. Rabbii kiyya, mu'mina garaan gubate, nasrii teetiin nu daddafi, mootii guddate. Kashlaboota masjidni rabbii gubate, waan badeedhaan quraanni rabbii dhumate. Rabbii kiyya, mu'mina garaan gubate, nasrii teetiin nu daddafi, mootii guddate. Kashlaboota masjidni rabbii gubate, hayyootan teenna maal jettanii? Hawaasa keenna kakaasaa karafe. Quraana rabbii gubataa, kana booda jiru maaltu hafe? Hawaasa keenna kakaasaa karafe. Quraanni rabbii gubataa, kana booda jiru maaltu hafe? Hawaasa keenna, kuni dubbiin hin dhiba. Hayyootan keenna, kuni dubbiin hin dhiba. Masjidni rabbii gubataa, nagaya buufna jechuun kijiba. Hawaasa keenna, kuni dubbiin hin dhiba. Masjida rabbii gubataa, nagaya buufna jechuun kijiba. Masjidni rabbii gubataa, nagaya buufna jechuun kijiba. Hawaasa islaamaa kara biree arganii, hawaasa islaamaa kara biree arganii, kanaaf masjida rabbii gubaa irratti dhiichisaa sirbanii. Hawaasa islaamaa kara biree arganii, kanaaf masjida rabbii gubaa irratti dhiichisaa sirbanii. Nuna sarii rabbii guddaa kadhatu, wal sodaachisuun kaataabe, diqaa guddaan gadi yaanee falmatu. Nuna sarii rabbii guddaa kadhatu, wal sodaachuun kaataabe.